Akkam jirtu daawwattoota keenya bakka jirtan maratti nagaan keenya sina qaqqabu kun Yaxriraa Miidiyaati. FIB irraa torbanitti yeroo tokko kan isiniif dhiyaatu. Har'a moogaa tuuta kana wajjin taane dhimmoota wayitaawoo addunyaaf akkasumas immoo kan biyya keessaa irratti xiyyeeffachuudhaan miidiyaaleen addunyaa akkasumas immoo kan biyya keessaa dhimma Itoophiyaa akkasumas immoo kan addunyaa kun attamitti turte torban kana kan jedhu irratti xiyyeeffachuudhaan ajandaalee jajjaboo ta'an filannee kan itti simbiraan geenyudha. Hanga xumuraatti nu faana akka turtan gamanuma isin afeera. Girmaa Guddisaa, Abbo Maqaasoo, Daani'el Tasfaayee, Lammii Solomoon immoo ogummaa teeknikaatiin kan isin waliin turru ta'a. Ajandaa keenya guyyaa har'aa mataa isaasiif tuqne gara dhimmoota ijoo keenya gadi fageenyaan irratti dubbachuutti ceena. Abbooma. Akkam jirtu? Dhagaa jirra. Ajandaan keenya kan biyya keessaa torbee kana dhimma guddaa akka ta'e dhimma waa'ee beeleensa yookiin horsiisee bultoota Booranaa irra gahaa jiru wajjin wal qabsiisnee biyya keessaa bal'inaan kan irratti maranu ta'a. Akkasumas gama Wallagga Bahaa deemnee ajjechaan taatee fulbaana 30 raawwatame isaan torbee kana keessaa waan ta'eef qabxii kaasnee kan wajjin dubbannu ta'a. Gama Baargamaatti imaluudhaanis Chaayinaa fi Taayiwaan irraati kan wajjin maranu ta'a jechuudha. Girmaa. Hayyee egaa isinis akkuma kaaftanis egaa yeroo hundaa akkuma jalqabarratti waa'ee dhimma Itoophiyaa keessatti ta'amaa jiru dhimma waraana kaaba keessatti gaggeeffamaa jiru irratti xiyyeeffannoo irratti ni haasofna. Akkasumas immoo biyyoota ollaa keenya keessatti Afrikaa Suudaan keessatti haalli siyaasaa biyyattii keessa maalirra jiruu fi gaagama biyyattii keessatti mudachaa jirus egaa gamanuma ni kaafna jechuudha. Hayyegaa ajandaa keenya dhimmoota Booranaa yeroo kaasnu dhimmi Kaarrayyuus immoo gadi fageenyaan kan irratti dubbachuun barbaachisuudha. Hongeen gara godina Booranaatti adeemaa jiru. Kaarrayyuullee tuqee akka jirudha. Kallattii sanaanis dhimmi uwwisan argatee hin jiru. Uummati keenya Kaarrayyuu keessa jiraatus hongeedhaan saaxilamee akka jiru kan dubbannu ta'a. Wallagga Bahaa keessas gaafa kaasnuugaa namooti baay'een 43 ol ta'anii qabeenya isaanii irraa buqqaaniiti kan isaan jirani. Egaa gara yeroon keenya kan nu ga'u ta'ee gara Kooriyaattis achi ceene waan achi jirus kan dubbannu ta'a. Egaa ajandaa keenya jalqabaa kan ittiin eegallu dhimma biyya keessaatiin waa'ee Booranaa fi Kaarrayyuu hongeen yeroo kutamuu isaaniitii fi waa'ee lixa Oromiyaatti immoo achi dabarre immoo kan giddaa kiramu yookaas immoo Wallagga Bahaa kan irratti haasofnu ta'a. Mee sanarraatii waa yoo jennee gaarii natti fakkaata. Dhiyeenya kana egaa uummati keenya Booranaa hongeedhaan rukutamuudhaan loon qabeenyi isaa yookaas immoo kan inni ittiin jiraatu horsiisee bulaan uummata Booranaa jechuudha. Loon isaa 14,000 ol ta'anii beelaan yookaas hongeedhaan dhabeeti kan jiru. Loon duwwaayyuu tun taanee lubbuun namaallee hongeedhaan dararamaa akka turellee gabaasaaleen adda addaa torban kana keessa ba'an gadi fageenyaan dhimma Booranaa kan kaasan ta'aniiti kan isaan jirani. Egaa hongeen kun attamitti uumamee yeroo inni balaa kana hamma kana geessisu qaamonni dhimmi isaa ilaallatu mala dha'uu maaf hin dandeenye kan jedhu dursanii maaf hin qoranne kan jedhu warri dhimma balaa irratti hojjetan jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaatti dhiyeenyaan dhimma uummata kanaa kan hordofu hin jira. Caasaalee mootummaa adda addaallee hin jiraatu. Dhimmoota adda addaa seektarri mootummaa. Egaa kana hundumaa cabsee akka tasaatti hin dhufu. Hongeen yeroo dhufu hongeen tokko gaafa dhufu immoo dursanii wanti qophaa'u jiraachuu ture jiraata. Keessaayyuu immoo horsiisee bultoonni bishaan isaan barbaachisaa, marga isaan barbaachisaa sanaa fi mootummaas ta'e qaamonni seektaroonni dhimma kana irratti hojjetanii irratti xiyyeeffannoodhaan dursanii mala dha'uu yookaas immoo waan ittiin dafanii isaan qaqqaban qabaachuu ture. Egaa loon 14,000 jechuun gara birriitti yoo shallagame qabeenya hedduun akka isaan dhabanii jiranidha kan argisiisu. Wanta baay'ee nama gaddisiisudha. Suuraa isaanii gaafa argitu uummati gaafa ni dararamu horii isaa bira taa'ee gaafa inni bo'u waan si gaddisiisudha. Egaa barteen akkasii yeroo baay'ee kan mudatu akka ta'e illee waanuma seenaan nutti himudha. Akkuma ati kaaste rakkoon kun keessumaayyuu rakkoo gama uumamaatiin dhufuudha. Wanti naannoo sanitti deemaa ture akkuma barruulee miidiyaalee adda addaa irratti ilaalaa turre akkasumas miidiyaalee garaagaraa irra ilaalaa turre waan cimaa fi waan ulfaataa ta'e haalli naannoo san keessa ture keessumaayyuu loon hangasii jechuun baay'ee tokko ulfaataadha. Loon kuma hagasitti laakkamu jechuun baay'ee tokko cimaadha. Haalli adeemaa jiru kun baay'ee tokko ulfaataa akka turedha. Garuu immoo wanti nama jajjabeessu maalidha? Duulli birmannaa hawaasa keessumaayyuu kanneen uummata Oromootti dhiyeenya qaban fakkeenyaaf tibba kana keessa uummanni konsoodha haalli inni deeggarsa naannoo sanitti taasisaa ture midhaan nyaataa loowwanii qabatee achitti fe'ee geessaa ture baay'ee tokko waan nama ajaa'ibuu fi waan nama harkisuudha kun
Oromoon qofa osoo hin taane saboonni biyya kanaa irra jireessa isaanii yoo argatanis waliin argachuu yoo dhabanis waliin dhabuu yeroo rakkoodhaan wal utubuun aadaa baay'ee tokko baratamaa fi aadaa baay'ee tokko nama jajjabeessu ta'eeti kan inni mul'atu. Inni biraa immoo akkuma jalqaba irraa kaasnee lammiileen baay'een isaanii kan danda'an hamma danda'aniin jechuudha naannoo sanitti dhiyeessuun waan jajjabeeffamuu qabuu fi waan baratamuu qabudha jechuudha. Inni biraa immoo dhimmi haala kana wajjin wal qabsiisa jechuudha. Rakkoon kun fakkeenyaaf akkuma jalqaba irraa kaasnee furmaata waaraa barbaada. Sababiin isaa hongeen kun bara baraan deebi'ee akkuma dhufuun bara baraan uummata naannoo sanii loowwan isaa jalaa miidhuu danda'a. Continuous solution yookiin immoo furmaata dhaabbataa tokko hin keenye fakkeenyaaf naannoo sanitti bishaan tubboo gadi fagoo dhaabbataa ta'e kan uummanni yeroo hundumaa argachuu danda'u bonnis jiraatee gannas ta'e yeroo san qophaa'ee naannoo sanas osoo ijaaramee rakkoon uummata sanii yeroo garaagaraatti irra deebitee waggaan naannoo kanatti hongeen dhufe jechuudha. Iddoo akkasii sanittan iddoo critical ta'e keessumaayuu uummanni naannoo sanii uummata horsiisee bulaadha. Uummanni horsiisee bulaan immoo jireenyi isaanii guutuu isaanii beelladaa wajjin kan rileeshinii qabu. Beelladni isaanii naannoo sun immoo gama gammoojjiitti kan inni dhiyaatu irra jireessisa. Yeroo san keessatti wanti akkanaa kun waan dhumatuuf continuously naannoo sanittan rakkoo akkasii furmaata waaraan itti kennuun barbaachisaadha. Inni biraa immoo leet ta'anii waan tokko laaluun baay'ee tokko nama jibbisiisa. Fakkeenyaaf erga loon agasii dhumatee erga miidiyaaleen adda addaa gabaasan adda addaa bahee booda waan safaana harka dhaa hoyyee deemuurraa jalqaba irra gad bu'anii hubachuun attention isaanii uummata bulchaa jiranii fi biyya hoogganaa jiran irra keessa gadi bu'anii beekuun rakkoo uummata hundumaayyuu kan hundeerraa fure ta'eeti laallamuuti qaba. Baay'ee naannoo kana qofaatti kaasan malee Karrayyuunis rakkoo wal fakkaataa keessa akka jirudha. Asiin dura gama Arsii kana keessas gama Gujii kana keessas iddoo adda addaatiin lammiileen baay'een hongeedhaaf akka saaxilamanii jiran kaafameeti kan inni ture. Akkasumas qaaleensi jireenyaa dabaluu wajjin wal qabatee hongeen yoo itti dhufe waan ta'u laale. Biyyoota baay'ee keessatti rakkoon akkanaa kun innuma jira garuu ammoo kan keenyaa daraan itti hammaatee jira waan ta'eef furmaata akkanaa yeroo gabaabaa keessatti kaa'uun baay'ee tokko barbaachisaadha. Egaa hongee kana wajjin wal qabatee egaa akkuma isin kaaftanitti egaa Boorana keessatti hongeen akkanaa kun mudachuun isaa kan jalqabaate miti egaa kana hundas egaa baroota dheeraatiif illee Boorana keessatti hongeen haala kana fakkaatanis kan hundas mudachaa turanii jiranii haa ta'uti malee garuu hongeen amma yeroo ammaa kana keessatti godina Boorana keessatti mudatee jiru kun haala adda ta'eetiin kan balaa guddaa kan inni qaqqabsiisaa jiru egaa akkuma beekamu haalli qubsumaas haalli teessumaas godinni Boorana keessa jirus egaa gammoojjiidha. Horsiisee bultoonni achi keessa jiran oomishaalee garaagaraa oomishaa fi oomishtummaa isaanii facaasanii waan tokko fayyadamuu hin danda'ani. Sababni isaas egaa guutumaan guutuutti jireenyi isaaniis egaa horsiisee kan irratti hirkatanitti kan isaan jiraatanii. Kan hojii wal qabatee egaa horsiisee bultoonni naannoo Booranaa keessatti jiraatan horii isaaniif yookiin immoo horsiisuudhaaf jecha bishaan akkasumas immoo bakka margatti dheedan kunneen isaaniif kan barbaachisu egaa yeroo ammaa kana keessatti sababa hongee kanaatiin egaa akkuma duraan kaaftanitti egaa loon walumaa galatti gara 14,000 oliitu dhumee jira jalaa du'ee jira. Kana qofa osoo hin taane yeroo ammaa kana keessatti illee hongeen kun horiirra darbees egaa namaaf illee balaa guddaa taatee jira. Namoonni baay'eenis bishaan dhabuudhaanis egaa beelaaf saaxilamuu jiraachuu isaaniitti kan himamee jiru. Qaamni hooggansaas ta'e qaamni gadi fageenya dhimma kana irratti ilaallatu hawaasa tumsuudhaan akkasumas immoo deeggartoota dhaabbilee biyyoota alaa NGOs akkasumas immoo fakkeenyaaf dhaabbileen dhaabbata mootummoota gamtoomaniis yeroo garaagaraa deeggarsa kan isaan taasisan qaamolee gara waraana bakka miidiyaaleen baay'een dhageettii guddaatti kennitti kan isaan taasisan. Kanatti aansee miidiyaaleen biyya keessaas akkasumas miidiyaaleen biyya alaa yeroo ammaa kana kan isaan irratti xiyyeeffannoodha kan isaan gabaasaa jiran waa'ee waraana kaaba keessatti gaggeeffamaa jirudha. Kanaaf yeroo ammaa kana keessatti dhimmi kun waa'ee dhimma lubbuu wajjin waan wal qabatu waan ta'eef dhimma jiruuf jireenya ilma namaa irratti waan xiyyeeffateef irratti gabaasuunis waan dubattaafaniif kanaaf gabaasurraa barbaachisa. Sanarraa baraaruudhaaf gidduu kanaa wanti dhaga'ame mootummaan naannoo Oromiyaa birrii miliyoona 30 caalu gara sanatti ramaduudhaani gara fuulduraatti rakkoon kun akka hin uumamnee fi mala dha'uudhaaf waan tokko hojjechuudhaaf waan abdii haaraa kenneefii jira uummata naannoo sanaatiif. Isuma cinatti miliyoona 30 akkasumas paampiiwwan naannoo san keessa socho'an hedduu isaanii akka ijaaramaniifis naannoo sanitti sochiin taasifamaa jiru akka jirudha kan gabaafamaa ture miidiyaalee mootummaatiin garuu as biratti wanti tokko laallamuu qaba. Miliyoona 30 jechuun lakkoofsa qofa ta'uu hin qabu. Miliyoona 30 sun lafarratti yoo bu'e fakkeenyaaf uummata san yoo dhaqqabe wanti ati fakkeenyaaf amma sooshaal miidiyaa adda addaa irratti namoonni deeggarsa fandii adda addaa taasisan ni jiru. Isaan sunniinis waan hojjetaa jiru namoonni baay'een waan hojjetaa jiru. Garuu ammoo sun
hundinuu deemee uummata san dhaqqabuu barbaachisaadha. Tokkoffaa propagaandaadhaaf qofa miiliyoona 30 yookiin miiliyoona 20 jechuun dandeessu. Uummata san dhaqqabee uummanni sun irraa fayyadamaa ta'ee rakkoo isaa san furmaata yeroo ammaa qofa sun taane fuulduraaf illee fakkeenyaaf waggaa hadhaa deebi'ee uummanni sun akka waan dhimmi sun hin kaanetti ta'uu qaba malee torbee hadhaa waan san qofaaf ajandaa san qofa ittiin cufuuf taasiftee torbee biraa wanta banamu akka hin taane laallamuu barbaachisaadha. Sanarratti amma hojii dhumti kun iyyuu naannoo akkasitti utuu rakkoon kun hin uumamin dafamee hojjetamuutu irra turedha. Wanti nuyi kaasnu amma immoo mootummaan utuu hin qaqqabiniin utuu dhimma kanarratti hin dammaqinillee namootumti dhalataa naannoo sanaa ta'an yookaas immoo quuqama uummataa warra qabanii wal ijaaranii feesbuuk irratti akkaawuntii bananii yeroo isaan socho'aa turanillee qaamonni adda addaa qeeqa irratti kaasaadha kan isaan turan. Ammatti uummati kun har'allee hongeedhaan horii isaa baay'ee dhabaadha kan inni jiru. Qaamotiin NGO'n adda addaa namooti deeggarsa kennanii gara sanatti imalanii dhaabbileen alaas biyya keessaas wal ijaaranii dargaggooti Oromoos injiinaroonni Oromoos gara sanatti deeggarsa qaqqabsiisaadha kan isaan jiran. Namooti hamma humna isaanii immoo birri 100 200 500 kan kennan immoo akkaawuntii irratti birriin walitti qabame kunis daddafee uummata kana qaqqabuutu irra jiraata. Maaliif daddaftee yoo qaqqabuudhaa baatte beela sana keessatti yoo qaqqabuudhaa baatte horiin baay'een erga dhume booddee faayidaa hin qabu. Kanaafiyyuu gargaarsi gama mootummaatiinis gama namoota dhuunfaadhaan hojii kana irratti bobba'anii jiraniin karaa sana walitti qabamaa jirus dafee uummata kana yoo qaqqabe at least horii 1,000 yookaan loon 1,000 illee yoo oolchuu dandeesse uummata naannoo sanaatii fi bu'aa ta'a waan ta'eef gama kanaan itti yaadamuutu irra jiraata. Kan xiyyeeffannoon argatin jiru uummati Booranaas amma namni quba isaa qabaachaa jiru hin jiru. Keessumaa faayidaan loon Booranaa fudhannee ilaaluu dandeenya. Loon Booranaa fakkeenyaaf iddoo biraatti madagsanii yookiin maal jedhama horiidhaan firii isaa bakka biraatti babal'isanii jechuudha. Kutaalee baay'ee keessatti babal'isanii faayidaa hedduu irraa argachuu hin danda'ama. Fakkeenyaaf qabeenya uumama biyya hin qabdu keessa loon Booranaa sanyii addaa ta'e kan argamudha. Sanyiin kun rakkoo kana miidhamee yoo kan dhabamu taate biyya kanaaf illee rakkoodha. Galmee sanaatiif illee rakkoo wanta ta'uu danda'uuf gamanuma akkuma jalqaba irraa kaasne xiyyeeffannaan uummatti deemaa jiru kun furmaata argachuuti qaba. Inni biraa kan dagachuu hin qabne waa'ee gama Wallaggaatti deemamaa jirudha. Naannoo kana keessatti keessumaayyuu uummanni naannoo kanaas hedduun isaanii rakkoo adda addaatiif irree deddeebiin saaxilamaati kenna isaan jiranii akkuma gama Booranaa kana akkaawuntiin naannoo kanattis banamee socho'amaati jiru qaamoleen adda addaa tumsas taasisaati kan isaan irratti jiranii jechuudha. Naannoo kana keessatti irra jireessaan keessumaayyuu dhimmoota siyaasaatiif ta'uu danda'a waan barbaadeef ta'uu danda'a namoonni qulqulluun yeroo garaagaraatti naannoo kanatti ajjeefamu. Ajjeechaa namoota naannoo kanatti baay'achuu irraati kan ka'e yeroo garaagaraatti jechuudha. Namoonni hagana ajjeesanii jiran du'anii jiran namoonni hagana du'anii jiran kan jedhu baay'ee tokko uummata naannoo sanii jireenyas akka jibbisiisu jireenyuma inni keessa jiraatu iyyuu akka jibbu itti godhaati jira waan ta'eef furmaata argachuu qaba wantoonni hundinuu furmaata argachuu akka salphaatti akka furmaata arganne beekamaadha. Garuu ammoo hamma danda'amee yaalamee rakkoo uummata kanaa furuun barbaachisaadha. Sababbiin isaa namni haganaa du'e jechuun maatii tokko keessaa namni haganaa du'e jechuun baay'ee tokko ulfaataadha. Torbee kana keessatti irra jireenya waan gabaafamaa turee fi xiinxala kennuuf osoo hin taane kan irraati kaasaatii jiruu fi kanaaf dhimmoonni kunniinis xiyyeeffannaatti kennamee rakkoon uummata kanaa hundi irraati furuun barbaachisaadha jechuudha. Amma dhimma naannoo Wallagga Bahaatti adeemaa jiru kana keessatti keessumaa waggoota 3 kana deddeebiin odeeffannoo irrattis kan kaasaa turre waggoota 3 kana uummati Wallagga Arfan keessa jiraatu dararama adda addaati keessumsiisaa kan inni ture. Dararaa kana mootummaan salphaatti hiikuu waan danda'u humna qabu kanaan waan danda'u ture qaamonni adda addaa naannoo sana keessatti atakaaroo walitti qabatanii jiran ummati naannoo sanaa immoo gidduutti akka inni miidhamuu fi sababa ta'eeti kan inni jiru ummati ni danda'u keessaa baqateeti kan inni ba'e naannoo sana keessatti inni qabeenya qabu inni birrii qabu as mana kireeffatee jiraachuu danda'u yookaan mana bitatee jiraachuu danda'u ijoollee isaas waan qabus gurguratee gara magaalaa guddaatti baqateeti kan inni jiru naannoo sanatti kan hafee jiru ummata socho'uu hin dandeenye firas birriis hin qabnedha naannoo sana keessatti hafee kan jiru walumaa galayyuu qorannoon kun hojjetame abbootiin qabeenya godinaalee Arfan sana keessa jiru har'a yoo jettee ilaalte hin jiran silaa yeroo akkasii yeroo uummati qeessaarraa buqqu waraanaan yeroo inni buqqu balaata isaati yeroo wanta tokko sarra ga'u abbootii qabeenya naannoo sanaatti dhiyoo jirantu uummata sana dafee qaqqabee beela isaan baasee wayyaatti uwwisee isaan oolchuu danda'a ture. Har'a garuu sunis hin jiru mootummaanis harkisaa gara sanatti dheeratee isaan qaqqabaan jiru uummati naannoo sana rakkoo guddaaf saaxilamee akka jiru jiraattonni naannoo sana keessa jiraatan kan isaan himachaa jiranidha. Haa ta'u iyyuu malee falli kanaa yoom argama yoom dhuma wanti naannoo sanatti adeemaa jiru inni jedhus ammas gaaffii kan biraadha jechuudha.
waggoota sadan kana akka kanatti dabarsee waggaa arfaffaa akka kanatti itti fufeeti kan inni jiru har'ayyuu naannoo sana keessatti nageenya waaraa ta'e buusuudhaa fi hojiin hojjetamaa jiru ammallee laafaa ta'ee tan argaa jira adoo fi kooti akka ilaalutti egaa gama kanaatiin uummati naannoo sanaa egereensaa maal ta'a dinagdeessaa already burkutaa'eera jechuu dandeessa saayikoonsaa haalli barnootaa dhalootaan achi keessatti dhalatanii jiran barachuudhaaf illee wanta garaagaraati fi yeroo isaan itti rakkoo guddaa keessumsiisaa jiranidha. Kanaaf qaamni dhimmi kun ilaallatu sanarratti xiyyeeffannoo kennuutu irra jiraata. Mootummaan naannoo Oromiyaa haleellichi ergamtoota TPLF fi saba Amaaraa fi saba Oromoo walitti buusuudhaaf hojjetedha. Miidiyaan naannoo Amaaraa keessa jiru immoo humna shaneetu sana hojjeta. Uummata Amaaraatu du'edha. Sigalee amma kana atakaaroo mootummaan naannoo lamaanii wal gidduutti qabachaa jiran gidduutti kan uummati miidhamaa jiru. Jiraattoti naannoo sanaa BBC'n fa'aa dubbisaa ture immoo daangaa ce'anii dhufaniiti kan rakkoon kun nurra ga'e jedhaniiti kan isaan dubbatan. Uummata keenyatu miidhamaa jiraadha. Nuyi hidhannoon qabnu kan hidhatee jiru humna kan biraatu dhufee nu keessa galee uummata keenya miidhaa jira jechuudha kan isaan ibsachaa jiran. Dhiyeenya kana keessatti koomishiniin mirga namummaa Itoophiyaas dhimma Wallaggaa kana wajjin qabatee ibsa dheeraa kan inni baaseeti jiru. Ibsa isaanii kanaanis egaa Wallagga bahaa akkasumas immoo godinaalee Horroo Guduruu keessatti aanaalee achi keessatti argaman baay'inaan egaa saba waraana yookiin qaamolee lamaan gidduu keessatti waraanni adeemsifamaa jiruun egaa namoonni baay'een qe'ee isaanirraa buqqaa akka jiru. Walumaa galatti egaa namoonni 43,000 ol kan ta'an qe'ee isaanirraa kan isaan buqqaaniiti jiru egaa waan qabnu gadhiisanitti kana bakka sanii kan isaan deemanii jiranii akkasumas immoo egaa qaamota yookiin immoo namoota naannoo san keessatti Wallagga keessatti jiraatan sababa godaansa kanaaf saaxilaman baay'een isaanis daa'ima akkasumas dubartoota ulfa qabanis akkasumas maanguddoota umuriidhaan dheeraa ta'anis baay'een achi keessa jiranii achi keessatti egaa rakkoo guddaatiif kan isaan saaxilamanii jiranii. Deeggarsi namummaa isaaniif taasifamaa jiru akkasumas immoo deeggarsi yaala fayyaa isaaniif taasifamaa jiru namoonni achi keessatti dhukkubsatanii jiran namoonni achi keessatti immoo qoricha barbaadanii jiran sababa kanaan immoo daandileen gurguddoon baay'een isaanii sababa cufamaniif deeggarsi isaaniif taasifamu waan adda citeef akkasumas immoo yeroo ammaa kana keessatti sababa haata kaaroo achi keessatti uumamaa jiru kunneen akka gabaasa koomishinii mirga namummaa Itoophiyaa baasetti qaamoleen alillee ta'an naannolee biraarraa dhufanii achi keessatti haleellaa raawwachaa akka jiran gamanumaan gabaaseeti jira. Inni kun immoo yoo hin dhaabbanne ta'e fakkeenyaaf fuuldirri gara fuulduraatti maaltu ta'uu qaba fakkeenyaaf sababa arbi lama yoo lalee marga jalaatu miidhama akkuma jedhametti qaamoleen lamaan yeroo isaan gochaa takaaroo keessa yeroo isaan galanitti egaa namoonni humnaan dhabbatanii fi namoota siviilitu baay'inaan rakkoo kanaaf saaxilama. Kanaaf mootummaanis egaa xiyyeeffannaadhaan kan inni kennuu qabus namoota nagaadhaaf akkasumas immoo wanti nama gaddisiisu yeroo ammaa kana keessatti immoo baay'een isaas dhimma Wallaggaa kana wajjin qabatee dhimma achi keessatti rakkoo uummanni keessa jiru kana miidiyaaleen biyya keessas gabaasuu dhabuun isaanii akkasumas immoo miidiyaaleen idil addunyaa baay'een isaanii dhimma kana xiyyeeffannoodhaan jala bu'anii gabaasuu dhabuun isaaniis egaa baay'ee nama gaddisiisa. Akkasumas fakkeenyaaf yeroo baay'eetti miidiyaaleen addunyaas kan isaan irratti xiyyeeffatanii waa'ee dhimma waraana irratti egaa sakandii kan isaan gabaasanis kanaaf waa'ee dhimma yookiin immoo namoota sababa waraana kanaatiin godinaalee Wallagga garaagaraarraa buqqaaniif jireenya hin taaneef kan isaan saaxilamne kanaaf mootummaanis ta'e miidiyaaleen gurguddoonis dhaabbileen gargaarsa addunyaas hatattamaan namoota qe'ee isaanirraa buqqaan kanaaf deeggarsi namummaa gamanumaan taasisuu akka isaan qabaniif egaa. Miidiyaaleen biyya keessaa keessumaatii kan uummata kaastee miidiyaan warri mootummaatti dhiyoo ta'anis FM'n magaalaa kana keessatti hundeeffamanii ta'anii jiranis uummata Oromootiif utuu hin taane gosa tokko duwwaadhaaf kan isaan sagalee ta'an yeroo hundumaa uummata akkasii miidhameera akkas ta'anii humna kanatu sana hojjete jechuudha yeroo baay'ee kan isaan dubbatan. Miidiyaaleen warratti afaan Oromoo dubbatu itti yaaddus akkaataan isaan ittiin dhimmoota sana gabaasanii waan formaata kennu waan mootummaan akka inni giddu galee tarkaanfii fudhate wanta sana tasgabbeessu utuu hin taane waan jara lamaan yookaan qaama kan biraa sana tasgabbeessuudhaaf akka isaan tarkaanfiin fudhanneef waan isaaniif afaan ta'an fakkaatu. Miidiyaaleen fakkeenyaaf wayyaa jiru fakkeenyaaf akkuma kaastee ifammoota magaalaa kana baay'inaan yoo laalte irra jireessa isaanii jechuudha mirga ittiin waan barbaadan dubbachuu qabu biyya kana keessatti. Garuu haa ta'u afaan Oromootiin dhimmuma kanaa yoo dubbatte namni hordofee tarkaanfii biraattis barbaadu jira. Miidiyaa biyya kanaa keessatti jechuudha. Kun tokko akka lammii lammataatti afaan kana laaluu fi miidiyaalee biyya kanaatu laaluun akka waan jiruutti kan si fakkeessu jechuudha. Fakkeenyaaf dhimma uummata isaanii gadi buutee bal'inaan ni gabaasa yoo jette kallattii fuudheetti si kenna.
namni subachuu dhabuu danda'a. Garuu ammoo kallattii ati ittiin gabaasu san baasii miidiyaan baalaansi godheeti deemuu qaba bakka baay'eetti. Garuu ammoo miidiyaaleen dhimma uummata keenyaa ni gabaasu yoo jenne baay'ee ulfaataadha. Isuma irra darbee fakkeenyaaf dhimma Booranaa kana irratti miidiyaalee waa'ee san irra dubbatan hin argitu. Sababiin isaa yeroo ammaa kana attenshiniin isaan irra jiran akkuma girmaan kaase kaaba biyyattii ta'ee jira. Dhimmi xiyyeeffannoon isaanitti kennanii biyya keenya haa baraaru. Yaa biyyi kan isaanii qofaa miti bar biyyi keenya illeedha. Biyyi keenya illee baraaruudhaaf dirqama lammiileen keenya illee laallamuuti qaban. Biyya walitti qabna waan ta'eef garaagarummaa hin qabnu jechuudha. Kanaafuu biyya keenya illee laalluu qaban. Biyyi keenya guddaan uummata keenya waan ta'eef biyya jechuun baay'ee ani waan kana deddeebi'ee kaasaa ture. Biyya jechuun uummata hundumaa hammattee malee nama tokko hammattee miti. Saba tokko hammattee miti. Aadaa tokko hammattee miti. Biyyi hundumaa walitti hammattee biyya kataatu waan ta'eef xiyyeeffannoo isaanii osoo jabanatanii barbaachisaadha. Sana dubbatti waan ani yeroo baay'ee taajjabu miidiyaaleen biyya kana keessa jiran FM'n biyya kana keessa jirus warri TV televiizyinii biyya kana keessaa qabanis warri afaan kan biraatiin hojjetan irra jireessi isaanii qabeenyaa yookaas immoo dhaabbileen Oromoo sponsora gochuudhaan kan isaan socho'an yeroo baay'ee baankoti Oromoo dhaabbileen adda addaa Oromoo yeroo baay'ee miidiyaa yeroo isaanii itti sponsora godhan argina. San isaan sana godhanii fi dhaabbileen keenya yookaas baankonni keenya yookaas dhaabbileen Oromoo maqaa dhahatanii hundeeffaman irra jireessi isaanii gaafa FM magaalaa kana keessa jiru afaan kan biraatiin hojjetu gaafa sponsora godhan televiizyinii biyya kana keessa afaan biraatiin hojjetu gaafa sponsora godhan eger bor gaafa rakkoon nurra ga'ee afaan nu ta'u nu dubbatu jedhanii yaadaniiti jedhee tajaajila isaan garuu guyyaa tokkollee saba Oromoo gaafa inni miidhamu gaafa inni qe'eerraa buqqa'u gaafa inni rakkoo adda addaatiif hongeedhaaf gaafa inni saaxilamu artistiin Oromoo gaafa inni rakkoo adda addaatiif gaafa inni saaxilamu guyyaa tokkollee sagalee yeroo isaan ta'aniif hin argitu. Fakkeenyaaf amma waan yaada bareedaa kaastaa hayyoota Oromoo baay'ee jira fakkeenyaaf yeroo kana dhibamanii mana keessa jiran kan dubbataa jiru waa'ee dhimma isaanii kan kaasaa jiru miidiyaa xiqqaatu kan Oromoo sanii malee kanaafuu xiyyeeffannaa guddaa itti kennanii kan isaan ilaaluu qaban wama ofiititu waan ofiiti sababiin isaa miidiyaaleen Oromoodha baay'achuu dhabuu danda'a 35 ta'uu dhabuu lama tokko ta'uu danda'an kaan caccabsuu danda'an kaan ari'uu danda'an kaan waan barbaade gochuu danda'an garuu ammoo sagalee sabaa kanaa irra jireessa gadi qabuu hin dandeessu sagalee uummata kun baasee uummanni kun bal'aadha bal'atee jira kanaafuu xiyyeeffannoon isaanii giddu galeessa akka qabuuttan osoo danda'anii afaan isaaniitiin hiiknee ittiin bareedaadha garuu giddu galeessa ta'ee osoo socho'ee baay'ee barbaachisaadha jennee kaasna sa'aatii keenya deemaa jiru qabxii amma immoo gara waraana kaabaatti immoo haacee nuti mee kan hojii wal qabatee egaa amma yeroo ammaa kana keessatti waraanni kaabaa Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru kun haalaan kan inni babal'ateetu jiru egaa torban darbe keessatti egaa guyyaa muraasaaf waraanni waan cal jedhee fakkaata haa ta'uti malee egaa bifa isaa haaromsuudhaan kan inni waraanni kun eegalameetu jiru egaa waraanni kunis egaa daran hammaateetu jira yeroo ammaa kana keessas egaa lammiileen baay'eenis naannolee Affaarii fi Amaaraa keessas qe'ee isaaniirraas godaanaatu jiru egaa waraanni amma kaabaa keessatti gaggeeffamaa jiru kun egaa akkuma haala waggaa tokko guutuudhaaf deema waggaa tokko guutuudhaaf warradii guyyaa qubaan lakkaa'amuutu hafeeti jira. Uummanni miiliyoona tokkoo fi tuqaa torba kan ta'an egaa beelaaf saaxilamuu isaaniis egaa dhaabbileen garaagaraatti yeroo garaagaraatti ibsa baasaati jiru. Kana qofa osoo hin ta'in egaa yeroo ammaa kana keessatti mootummaan Itoophiyaas egaa haleellaa xiyyaaraa magaalaa Maqalee keessatti illee bakkeewwan kuufama meeshaalee waraanaa TPLF fayyadamaa jiru jechuudhaanis egaa wantoota kana dhimma irratti xiyyeeffannoodhaan haleellaa garaagaraatti kan inni gaggeessaa jiru egaa. Kanaan waraanni kun yeroo ammaa kana keessatti jiraattota naannolee Wicaalee akkasumas waldiyaa dasee kana keessatti egaa sodaa yookiin naasuu guddaa keessa galcheeti jira. Sababa kanaanis namoonni qe'ee isaaniirraa godaanaa jiranii namoonni baay'eenis egaa rakkoo guddaatiif kan isaan saaxilamanii jiranii daandiiwwan garaagaraas bakkeewwan kanneen keessatti egaa cufamaniiti jiru egaa kana qofa osoo hin ta'in waraanni amma kaabaa keessatti gaggeeffamaa jiru kun qaamolee lamaan isaan qaamolee mootummaa Itoophiyaa fi qaamolee TPLF keessatti waraanni adeemsifamaa jiru kun akkaataa waraanni kun dhaabbatu yookiin immoo adeemsa waraana kana dhaabuudhaaf hanga ammaatti mariin taa'ames hin jiru adeemsi isaanis dhimma kana kan waraana kana kan jabeessu malee waraana kana gara mariitti yookiin immoo waraana kana dhaabsanii naashinaal daayaloogii gaggeessuudhaan furmaata waaraa buusuudhaan waan adeemaa jiran fakkaatu mootummaan naannoo Amaaraa irra deebiidhaan namoonni humna qabdan hundi keessan gara wallootti duulaa kan jedhu egaa waamicha dhiyeessanii jiru kana jechuun ammas kana qofa osoo hin ta'in waraanichi kun yeroo gabaabaa keessatti hin xumuramaa fi hin xumuramuun gaaffii biraati kan uumeeti jiru. Kanaaf waraana kana yeroo gabaabaa keessatti xumuruun ni danda'ama yookiin immoo waraana kana yeroo dheeraadhaan xumuruun ni danda'ama. Hangam deemuu danda'a? Imala waraana kana keessatti biyyi kun bu'aa maalii argate? Akkasumas immoo sababa waraana kanaatti immoo lammiilee hangamtu miidhamuu danda'a? Dinagdeen biyyattii hangam laamsha'ee jira? Kan jedhu kunis egaa gaaffii guddaadha kan inni kaasaa jiru. Kanaaf waraanni kun
Sababa waraana kanaatti immoo biyyooleen baay'een biyyooliin akka addunyaatti dhageettii guddaa qaban dhaabbata mootummoota gamtoomanii akkasumas immoo waldaan Awurooppaadha dhimma waraana kana hojii irra deddeebiidhaan kan isaan ibsa baasaati jiran waraanni kun dhaabbatu kana qofsaan ta'e waraanni kaaba keessatti dafee dhaabbachuu akka qabu sega dhaabbanni mootummoota gamtoomanis guyyaa kaleessaa kan ibsa baaseeti jiru waraanni kun yoo dafee dhaabbanne ta'e egaa gaagama guddaatu biyyattii keessatti kan uumamu gamanumaan ibsa baasaa sanarraati yoo kaasne ilaalle waraanni amma waggaa tokkotti adeemaa jira natti fakkaata waraanni gara kaaba biyyattiitti adeemsifamaa jiru kun waraanni kun gaa ho'ee yeroo inni itti dhumata jedhamee yeroo eegametti dhumachuu hin dandeenye deebi'ee immoo qabbanaa'ee yeroo itti hoota immoo kaira keessumaa immoo inni amma adeemsifamaa jiru kuni mootummaan Itoophiyaas yeroo arfaffaadhaa fi haleellaa xiyyaara magaalaa Maqalee irratti kan inni geggeesse buufata meeshaa waraanaa akkuma magirummaan kaasee jiru bakkeewwan buufati meeshaa waraanaa TPLF jiru bakka miidiyaan isaanii jiru bakka insaan isaanii jiru bakka dirree leenjii waraanaa TPLF yookaas humnoota Tigraay jiran irratti haleellaa geggeesseera xiyyeeffannoodhaan godhe kan ammoo jedhee mootummaan Itoophiyaa ibseeti kan inni jiru lammiilee nagaa irratti ammallee miidhaan hamma kana jedhamu hin qaqqabne jechuudha mootummaan kan inni dubbachaa jiru gama TPLFiitiin immoo lammiilee nagaa miidhamanii hospitaalallee akka jiran gaaga'amsi adda addaa akka geggeeffame kan isaan himachaa jirani haa ta'uyyuu malee waraanni kun yoomdhuma isa jedhu ammallee gaaffii kan biraati dhaabbati mootummoota gamtoomanii Raashaan illee yeroo jalqabaatiif jechuudha dhimma kanaaf afaan saaqattee kan hin beekne waraanni kun dhaabbachuu tura jira jechuudha kan isheen ibsilaatteeti kan isheen jirtu egaa dhaabbati mootummoota gamtoomanii alattis biyyoonni gurguddoon dhimma kana gara mariitti akka deebi'u miitingii mariidhaan akka inni dhumatu jedhaniiti kan isaan jirani naan yeroo darbe keessa guyyaa gaafa roobitii natti fakkaate humnoonni TPLF dubbi himaan jira Reuters irratti yeroo turtii taasisu magaalota kibba walloo kanneen akka Hayiqii fi Bitsawaa jedhamutti akka qabatanii jiranii fi Dasee fi Kombolchaatti immoo aggaamaa akka jiran torbee kana keessatti yaada miidiyaaf kennan isaan kaasaniiti kan isaan turani kanuma wajjin wal qabsiisee waraanni kaaba Itoophiyaatti deemaa jiru kun amma daangaa darbee jira fakkaata akkuma jalqaba kaasee dhaabbileen biyyoonni gara yeroo baay'ee intrastii biyyaa keessa seenu jedhan kanneen akka Raashiyaa faati yeroo afaan baafatanii gadi bahanii waraanni kun dhaabbachuu qaba jechuudhaan yeroo isaan ibsa adda addaa kennaa jiran argiteeti kan nuti jiru yeroo afuraffaadhaaf jechuudha hamma gaafa sagantaa kana waraannutti yeroo afuraffaadhaaf naannoo sanitti haleellaan xiyyaaraa geggeeffameeti kan inni jiru mootummaan Itoophiyaa dhammoo haleellaa kana naannoowwan humnoota qilleensaa kan fayyadamee naannoo ani itti geggeesse guutumaan guutuutti naa milkaa'ee jira bakka opereeshinii fi leenjii kominikeeshinii humnoonni TPLF yookiin ammoo shoror keessaa hidhaan farraja keessatti taasisaa jiran jechuudhaan kan inni ibse walumaa galatti akkuma jalqaba isin kaasan waraanni kun baay'ee waraana keessatti injifataan argamuu dhabuu danda'a kan injifatu eenyu abbaan tokko injifachuu hin danda'u waraana keessatti yeroo baay'ee keessatti seenaa keessatti ilaaluu dandeenya irra deddeebinee seenaa adda addaa dubbisuu dandeenya namni waraanaan injifatu jira jedhanii amanuudhaan sababiin isaa waraanaan qaama tokko miitaa yookiin immoo miitee yeroo biraatti deebi'ee qaama santu siimidha malee guutumaan guutuutti waraana wanti ati injifattu hin jirtu kanatti injifachuu ittiin dandeessu yaadaa fi bakkuma tokko teessee waliin dubbattee gaafa yaadaa wal injifatte qofaadha amma immoo dubbiin isaanii waan tarte fakkaate kan biyya keenyaa kun jechuudha sababiin isaa yoo xiqqaate lammiilee gara kuma hedduutti laakkamu waraana kanaan lubbuu isaanii dhabanii jiran kanneen gama miiliyoonatti laakkaman waraana kanaan qe'ee isaaniirraa qabeenya isaaniirraa gallakkisanii buqqaanii jiran amma guutumaan guutuutti biyya tokko ijaarratu hin taane biyya 50 waa ijaaran fakkaata haala amma deemaa jiru jechuudha sababiin isaa nuti dubbachuudhaaf nu salphaa ta'uu danda'a asteenni akkanatti dhimmoota kanatti waa'ee miidiyaalee kana fuuna dubbachuun salphaa ta'uu danda'a garuu ammoo uummanni yeroo kana naannolee Affaaris ta'ee Amaaraa ta'ee Tigraay keessa jiru haala waraana sana keessa jiru rakkoo waraanaa kana gadi siiqanii waan beekaniif rakkoon waraanaa kun maal qabatee akka deemaa jiru beekamaadha rakkoon waraanaa baay'ee as teessee yookiin ammoo achi teessee achis gahaan jiru malee indirectly si miidhaa jira fakkeenyaaf jireenyi qaaleensi jireenyaa hammaatee wantoonni adda addaa hammaatee deemaa jiru kun waan biraatiin miti biyya kana keessa akka deemaa jiru bu'aa waraanaa biyyi kun walitti kuufattee dhufaa jirtu wanti kun akka salphaatti laallamuudhaan hamma sadarkaa kana ragaameeti kan inni jiru jechuudha kanaafuu amma guutumaan guutuutti haalli deemaa jiru haalli kun biyyi keenya kun keessa jirtu amma yoo miidiyaalee fudhattee ilaalte fakkeenyaaf miidiyaalee Afrikaa adda addaa fudhattee ilaalte
miidiyaalee gurguddaa mainstream ta'an gurguddaa isaanii gaafa laalte dhimma biyya kana ajandaa yookiin headline gubbaatti qabatanii kan isaan deemaa jiran. Sababiin isaa haalli biyyi kun keessa jirtu namoonni siyaasaa akka salphaatti ilaaluudhaan jibba qaama tokko irraa qabdu fakkeenyaaf TPLF jibbuu dandeessaa, juuntaa jechuu dandeessaa yookiin ammoo waan barbaade jechuu dandeessa. Yookiin jarri as garagaltee mootummaa biyya kanaatiin mootummaa abbaa irree waan barbaade jechuu dandeessa. Garuu lammiileen jidduu kana keessatti miidhamaa jiran baay'ee tokko ulfaataadha haalli deemaa jiru jechuudha. Kan ammoo miidiyaa irraa laalaati jira. Ganamaaf gargalas haalli naannoo san keessa jiru laalaati kan gara sanatti yeroo waraanni kun jalqabe sa'aatii muraasa gidduutti kan waggaa tokko lakkoofse kun sa'aatii muraasa gidduutti akka waan dhumachuu danda'utti kan ilaalamaa ture. Garuu deemee wal harkisee dhufee lolichi utuu hin qabbanaa'in iyyuu har'a dhufee waggaa tokko lakkoofsutti kan inni adeemaa jiru. Egaa akkuma tamma kaastee lammiileen biyya kana keessa jiran rakkoo waraana kaabaa sanatti adeemsifamaa jiru. Namni hundumtuu individual person mana isaa keessa taa'ee waan achitti adeemaa jiru sana lolachii sana qooddachaadha peenii isaa qooddachaadha kan inni jiru rakkoo isaa qaala'iinsa jireenyaa mana isaa keessaatii waan kaleessa birrii 10 bitee fayyadamaa jiru har'a birrii 50 bitee gaafa itti fayyadamu waraana sanarraa peenii waraana sanaa fudhachaa jira jechuudha. Kanaaf inni kuni waan gara fuulduraatti illee yoo furmaata argachuu baate itti yaadamuun irra jiraatudha. Kanaan dura waan yuunivarsiitiin amma Waldiyaa fi Maqalee keessa jiru barattooti gara sana imalanii kan itti barachaa turan barattooti achitti barachaa turan gara yuunivarsiitii biraatti akka isaan ramadaman illee ministeerri barnootaa torban kana keessa ibsa baatee kan jiru. Kun karaa tokko barataadhaa fi tasgabbaa'ee akka barumsa isaa baratuu fi abdii kan biraadha. Barataan yaaddoo waraanaarraa har'aan du'aa boran du'aa jedhee maatiinis yaaddoo barataa isaarraa bilisa ta'e akka ijoollee isaatiif yaaddoofne taasisuu danda'a. Lammiileen achi keessatti jiraachaa turan yookaas immoo achirraa fayyadamaa turan achi keessa hojjetanii jiraachaa turan barsiisonni namooti kiichinii keessa hojjechaa turan mana bilcheessaa keessa warri hojjechaa turan kana booddee jireenyi isaanii maal ta'a jechuudha gara eeggattummaatti yeroo inni itti amma daayirektii laafumatti kaaste fakkeenyaaf lammi biyya keenya hamma nuunu baatu baay'een isaanii kan rifannu yoo mana keenya nama tokkochi du'e yookiin immoo mana ebaluutiin namni yoo du'e amma dubbiin akkas hamma taatutti waan dhaabataa jiru natti fakkaatu sababiin isaa namni hundinuu waan isa irra hin geenye waan argaa jiruuf haalli deemaa kun baay'ee ulfaataadha. Sadarkaa san eeguutti jira amma fakkeenyaaf jiru waraana keessatti ijoolleen biyya kana baraaruudhaafis ta'e waan biraatiif naannoo sana deemanii waraanamaa jiran jaalalus jibbinus ijoollee biyya kanaati. Ijoolleen achis as waraanaa jiran ijoollee biyya kanaati. Lamman isaaniitu ijoollee abbaa tokkootti wal fixaa jira. Kana ammoo kan gochuu dandeessu yoo waliin teettee dubbattee fi mari'atte qofaadha. Baay'ee yeroo waraana addunyaa lammaffaatti natti fakkaata. Waraana addunyaa lammaffaa keessatti yeroo Raashiyaan akkasumas Sooviyetii fi biyyoonni kallattii lamatti wal qoodan waraanaa turan waraanni naazii Naapooliyoo fa'aati ari'uudhaan gaafa Raashiyaa fideeti Moskoo keessa ga'u Moskoo keessa ga'anii maal jedhe waraanni sun. Kana booda Moskoodhaa dubatti hin deemnudha kan isaan jedhu. Because this is Moscow kun Moskoodha. Qe'ee keenyarraa dubatti hin baqannu jedhee achirraan of duuba deebi'ee ari'eetiin Naapooliyoo kan injifate. Wantoonni akkana kunis uumamuu danda'a. Sababbiin isaa uummanni achi jiru san achi ariitee Suudaan galchuu hin dandeessu warroota achi as waraanaa jiran san. Warroonni as jiran kanammoo achi as ariitee Finfinnee fuutee Mooyyalee baasuu hin dandeessu. Hundi isaaniitu wal fixaa jiran. Intarastii yookiin ajandaa mataa isaanii qabatanii deemaa jira waan ta'eef waliin ta'anii osoo maratanii rakkoo kana furuu danda'an jechuudha. Seenaa biyya kanaa keessatti Itoophiyaan biyyoota kan biraarraa wanti adda ishee godhu amma kalaandarii biyya kanaa keessa jiru yoo fudhattee ilaalte ayyaanota Itoophiyaan kabajju baay'eensaa kan seenaa waraanaa wajjin wal qabatudha. Abaluun an injifadhe aduwaarraa kaaftee fudhattee ilaalte gimboota ayyaa fudhattee ilaalte kan biraas fudhattee ilaalte seenaa waraanaa wajjin wal qabata. Biyyi kuni gootummaa akka waraanaanii waan tokko hojjechuu yookaas biyya tokko injifachuun gootummaa ta'uu danda'a. Sana keessatti garuu aarsaan biyyi kun kaffalte lammiilee ishee jajjaboo ta'an qaalii ta'an dargaggoota ishee baay'ee yeroo isheen itti waraana irratti wareegdudha. Humna biyya kana misoomsuu geddaruu jijjiiruu danda'u namooti jajjaboon biyya kana keessatti hedduu ta'anii biyya kana bulchuu danda'an yoo fudhatte ilaalte waraanaan biyya kana keessatti magaalaa Finfinnee keessatti kan isaan raashanamanii kan isaan ajjeefaman. Kun maal sitti argisiisa? Yeroo keessumaati yeroo dargii mootummaan dargii dhufee aangoo qabate sana keessatti hayyooti jajjaboon biyya kanaaf akka sadarkaa Afrikaatti illee kan addunyaatti illee barbaadamoo ta'an biyya kana jijjiiruu danda'anii waraanaan yeroo isaaniitti lubbuu isaanii aarsaa godhanidha. Sun akka gootummaatti biyya kana keessatti yeroo itti faarfamanii fi yeroo Itoophiyaan ittiin sadarkaa addunyaatti illee biyya akkasiiti nu yabaluun akkas goone sana jechuu dandeessa. Siigalee jabaa gootee of himuu dandeessa.
Garuu biyya kana keessatti immoo waraana sanaan maalan dhabee maalan argadhisee immoo baalaansii gootii wal bira qabdee ilaaluutu sirra jiraata. Har'as immoo waraana deemsifamaa jiru kun ana baluun bara akkasiin injifadhee kan jedhu egar bor kalaandarii irratti arguu dandeessa waraana amma deemaa jiru kanaan selebireet gochuu dandeessa. Garuu aarsaan lammiileen biyya kanaa kaffalaa jiran salphaatti ilaalamuun irra jiraatu. Biyya kana kan geddaruu danda'ani waraana kana keessatti yeroo isaaniitti lubbuu isaanii dhabaa jiranidha. Waraana qabbanaa keessattis waraana xixiqqaa gurguddaa fakkaatu keessattis jechuudha. Kanaaf inni kun gara fuulduraatti seenaa kun geddaramuutu irra jiraata. Ameerikaa fudhachuu dandeessa. Ayyaanoti isaan kabajatan baay'eensaa ayyaanota seenaa gaggaarii wal qabatan malee kan waraanaa wal qabatu baay'ee muraasa hin argitu jechuudha. Kanaaf inni kun gara fuulduraatti illee geddaramuutu irra jiraata. Biyya kana keessatti isa jedhu asumaan dhaamsa keenya dabarsinee gara ajandaa keenya sattaaruutti ceena gara Sudaanitti barree gaarii natti fakkaata. Dhimma Girmaa. Gara Sudaanitti simmuu yeroo jennu egaa akkuma beekamu egaa biyyoota gaanfa Afrikaa keessatti argaman keessaa egaa Sudaan ishee tokkodha. Akkasumas immoo Sudaan yeroo baay'eetti dhimma daangaa Itoophiyaa wajjin wal qabates yeroo baay'ee hata kaaroo guddaa keessa kan isheen galteetti jirtu kan wajjin wal qabatee egaa lafa Itoophiyaas fudhatteetti jirti. Amma immoo Sudaan mootummaa abbaarree jechuudhaan kan isaan waaman Albashir erga aangorraa buusanii boodas egaa biyyattiin qaama lamaan kan isheen bulteetti jirtu egaa mootummaa siivilii fi mootummaa waraanaatiin kan isheen hoogganamaa jirtu kan wajjin wal qabatee yeroo ammaa kana keessa Sudaan egaa rakkoo guddaa keessa jirti egaa lammiileen Sudaanis yeroo ammaa kana keessatti bakka lamatti kan isheen adda baateetti jirtu egaa kan wajjin wal qabatee biyyattii keessatti Kaartuum keessatti akkasumas Daarfur keessatti illee mormii guddaatu biyyattii keessatti kan adeemsifamaa jiru egaa mormii kanaanis egaa qaama mormii kunis qaama lama gidduutti egaa kan adeemsifamaa jiru egaa torban darbe keessatti illee dhiyeenya kana keessatti illee mormiin cimaan mootummaa siivilii biyya bulchaa jirutti kan gaggeeffamee jiru egaa mormii kanaanis egaa lammiileen Sudaan mootummaan yookiin immoo Sudaan kan isheen hoogganamuu qabdu mootummaa humna waraanaatiin hoogganamuu qabdi kan jedhu sababa kanaan egaa lammiileen baay'een isaanii asfaaltii daandiiwwan garaagaraa dhaadannoo garaagaraa akkasumas immoo goommaa konkolaataa garaagaraa gubuudhaan kan isaan dhaadannoo isaanii dhageessisaa oolan sababa kanaanis egaa namoonni baay'eenis lammiileen baay'eenis egaa dhimma kana hatakaaroo kanaaf namoonni shakkaman baay'een isaanis egaa gara mana hidhaatti geeffamanii jiranii haa ta'uti malee mootummaan biyyattis egaa muummee ministeera Sudaanis Abdallaa Hamdookis egaa dhimma kana balaaleffatanii turanii haa ta'uti malee lammiilee isaan deeggaranii lammiileen siiviliin mootummaa Sudaan keessatti ijaaramuu qaba warri jettan guyyaa kamisaa baatanii akka deeggarsa taasisanis kan jedhu yeroo isaan waamicha taasisanitti guyyaa kamisaa immoo waamichi kun dhiyaatee biyyattii keessatti guutumaan guututti guyyaa kaleessaa yeroo isaan mootummaan siivilii Sudaan keessatti dhaabbachuu qaba jedhanii isaan mormii geessan warroon immoo qaamoleen mootummaan waraanaa dhaabbachuu qaba kan jedhu isaanis ka'anii qaamolee lamaan kana keessatti uummata keessatti kan hatakaaroon guddaan uumamee jira. Inni biraan immoo warri gosa beejjaa ta'an immoo Sudaan keessatti immoo qaamni lachuu nuuf ilaalcha addaa waan qabuufu kan jedhu mormiin inni sadaffaan kan biyyattii keessatti qaba. Sirriidha akkuma amma Girmaan kaasee keessumaayyuu Sudaan keessatti political interest yookiin fedhiin paartilee siyaasaa babal'atee jira. Kan inni kaasee cinatti paartileen siyaasaa 80 hamma 100 jidduu jiran paartileen naannoo kanatti lakkaa'aman fedhii siyaasaa baay'ee tokko dabaluudha yookiin immoo fedhiin isaanii biyyattii keessatti aangoo qabachuudhaaf yookiin immoo hooggansa biraa argachuudhaaf taasisaa jiran ol ka'eeti jira yaadni jedhus ni jira. Inni biraa immoo Sudaan humni waraanaa fakkeenyaaf yeroo Ijipti ni fudhannu ta'e Alsiisiin gaafa aangootti dhufu aangoo of harkaa qabu isaan uummatatti dabalee ka'ee uummata fakkeessitti aangoo qabe. Jeneraala ture hoogganaa waraanaa jeneraala ture Alsiisiin Ijipti jechuudha gaafa aangoo osoo qabatin ture dura jechuudha. Ammas haalli sun deebi'ee Sudaan keessatti appilaa ta'uu danda'a Sudaan jedhus jira. Xiinxaltoonni kan irraa kaasan jechuudha. Sudaan kun fakkeenyaaf Hamileet hoogganaa jedhamu Muhammad Dagolee yookiin maqaa masoodhaa Hamileet jedhamuun kan beekamu jeneraalli waraanaa dhimma kanaan wajji wal qabsiisee yeroo garaagaraatti yaada yeroo inni miidiyaa irratti kennu warroonni siyaasaa warroonni paartilee siyaasaa geggeessaa jiran Sudaan keessatti dhimma lammii isaanii quba hin qabani dhimma aangoo isaaniitiif qofa kan isaan dhiphatan jechuudhaan yeroo garaagaraatti yaada kennaati kan inni ture yaadni kun maal agarsiisa jechuudhaan xiinxaltoonni garaagaraa yeroo maddeen miidiyaa adda addaatti kennanii innummaanu yookiin immoo hooggansi isaatu hooggansi waraanaa fedhii aangoo qabachuudha aangoo kana uummataatti dabalee ka'ee humna waraanaatiin aangoo qabachuudha kan geggeessu fakkaata jechuudha inni biraa immoo sanbattan darban keessa yookiin torbee darba keessa deeggarsi hiriirri deeggarsa baate kan inni ture. Deeggarsa kana kan geggeessaa ture humna waraanaatii fi uummanni humna waraanaa aangoo qabatu jedhee deeggarsa kan inni taasisaa ture. Jidduu kana keessatti maal agarsiisa? Fakkeenyaaf osoo uummanni sun humna waraanaa san aangoo qabatu jechuu baatanii siviiliif bahanii humni waraanaatu uummata sana hin lakkisu.
lafarraa rashanuutti danda'a. Garuu isaan humna waraanaa waan deeggaranii bahaniif humni waraanaa atakuraa tokkollee suuratti hin kaasin kan callisee jechuudhaan inni jira. Inni biraa immoo uummanummaan sunuu jechuudha gaafa san yeroo hiriira san geggeessu walumaa galatti gara waraanaatti akka deemtu biyyi sun ammallee deebitee amma waraanni wariinii akka inni girmaan kaase gara gosaatti deebitee akka wal fixuu danda'us jedheeti jira. Pirezidaantiin biyyattii ammoo yaada kennanii jiran mootummaa ce'umsaatiin kan isheen bulaa jirtu yeroo ammaa kana. Mootummaa ce'umsaa kan hoogganan ammoo Hamdook jeneraal hoogganaan mootummaa ce'umsaa Hamdook yaada kennanii turan. Lammiileen biyyattii kan bahan hundi isaanii humna waraanaa deeggaru jechuun miti jechuudhaan yaada kennanii kan isaan turani. Biyyattiin illee paartileen biyyattii illee gama tokkotti akka dhufaniif illee waamicha taasisanitti kan isaan jirani. Suudaan keessumaayyuu yeroo isheen tarree biyyoota shororkeessummaa jalaa Ameerikaadhaanis baafamtee akkasumas yeroo isheen Israa'el biyyoota akka gama Middle East ta'anii wajjin walitti dhufeenya isheen qabdu yeroo laafaa dhufetti jajjabaataa dhufetti atakoroo kana keessa seenuun qormaata kana keessa seenuun hooggantoonni paartilee siyaasaa 80 hamma 100 ta'an waliigaluu dhabuun atakoroo guddaatti uumee jira jechuudha Suudaan keessatti. Egaa kanaan wal qabatee warri ummati biyya sana keessa jiru Suudaan keessa lammiileen Suudaanii maaliif mootummaa siivilii jibbanii ni jedhu gaaffii kan biraadha. Mootummaa siivilii kan isaan jibbanii fi biyyattii keessatti dinagdeen walumaa galaa hin fooyya'aa jedhamee eegama abdatamaa ture hin fooyyofne. Mootummaan siivilii dinagdee biyya sanaatti lubbuu horuu waan hin dandeenyeef jecha biyyattii keessatti mootummaan waraanaa ammammoo dhufee yoo nutti fooyyesseedha. Ammas ta'ullee guutumaan guutuutti mootummaan amma aangoorra jiru ka siiviliitii fi kan waraanaati. Lachaan isaaniitu aangoorra jiran. Garuu ammoo isaan guutumaan guutuutti kan aangoo harkaa qabu immoo amma sa'aatii kanatti mootummaa siiviliitii mitiire. Lachuu walittuma jiran. Walitti jiru kan aangoo waa ajajuu dinagdee biyya sanaa fooyyessuudhaaf kan qaba jedhamee abdiin irraa itti gatamee jiru mootummaa siivilii ture. Amma garuu sanarraa cabsanii mootummaan siivilii suni irraa foxxoqee irraa bu'ee mootummaan waraanaa yookaas immoo warri ajajooti waraanaa biyyattii akka isaan hoogganedha. Abdiin kanaan dura Sudaan keessatti amma nageenyi waaraan jajamaa ture mootummaan warra akka Raashaa warra akka Ameerikaallee itti dhiyeenyaan michummaa jabaa Sudaanii wajjin qabaachaadha kan isaan turan. Amma xinxaltoonni maal jedhu ittiin tokko duuba akka jirudha. Fakkeenyaaf uummanni kun guutumaan guututti humna waraanaa deeggaree osoo hin taane humni waraanaa sisteema ittiin aangoo qabachuu uummata baasee uummanni isa sappoortii godhee sisteema saniin aangoo qabachuudha malee baay'ee jalqaba irratti alsiisiinis akkanuma godhee ture yeroo agar aangootti dhufan jechuudha pirezidaantichi uummatatti dabaluu aangoo isaanii san waraana san uummata fakkeessuu fakkeenyaaf amma yeroo gabaabaa keessatti waliigaltee isaan geggeessanii filannoon geggeeffamee mootummaan hundaa'ee yeroon dhiyaatee jira. Mootummaan waraanaa kun ammoo waan kana hin barbaanneef aangoo isaa kana fayyadamee uummatatti dabalee uummanni na deeggaraa jira jedhee warra siviilii san of jalaa dhoksee aangoo qabachuudhaaf tooftaa ittiin deemaa jirus akka ta'e kan gaafamaa jiru jechuudha. Hayyeega gara ajandaa keenya sattaanutti ceenaa yeroon keenya deemaa waan jiruu fi ajandaa keenya kanaan yoo goolamne gaarii natti fakkaata. Ajandaan keenya inni dhumaa irratti gabaabsinee dubbannu dhimma Ameerikaa fi Chaayinaa dirree waraanaa yookaas immoo biyya Taayiwaan irratti atakaaroo isaan waliin qabatanii jiran daran hammaatee gara walitti dhaadachuu irra ga'ee jira sa'aatii ammaa kana keessatti qaama Chaayinaa kan turte Taayiwaan amma michummaan isheen Ameerikaadhaa wajjin qabdu jabaachuu irraa kan ka'e Ameerikaan immoo biyyattii bira dhaabbachuudhaa fi abdii kennuufi ishee Chaayinaan immoo gama isheetiin Taayiwaan akka qaama isheetiitti waan ilaaltuu fi sun biyyattii Ameerikaa fi Chaayinaa gara walitti hammeessuutti adeemaadha kan inni jiru. Taayiwaan immoo gama isheetiin akka biyya of dandeesseetti aaktii gochaa waan jirtuu fi gama sanaan Ameerikaan achi jabaadhutti hin jechuun ishee rakkoo fidaa jira. Rakkoo fidaadha kan inni jiru. Taayiwaanii historikaali yoo laalle seenaa ishii duubatti deemnee gaafa laalle abuurtonni Awurooppaadhaa dura baroota durii keessa yeroo isii abuuranii maqaa Luhaam Faraams jechuudhaan moggaasanii fi kan isaan turanii maqaan kun ammoo odola bareedduu akka jechuuti odola baay'ee bareedduu jechuudhaan kan isaan kaasanii Taawaan yoo jennu ammoo akkuma beekamu Taawaanii deemtaa jechuudhaan magaalota Itoophiyaa keessa jiran baay'ees beekamaadha. Kun maal agarsiisa iddoo daldala oowwituudha. Biyyattiin tun bara 1644 hamma 1612tti Qing Dynasty Chaayinaatiin
bulaati kan isheen turte boodarraa kan isheen walabummaa ishee kana ishee argatte walabummaa ishee akkamii haalli ishee keessa jirtu koo ulfaataadha fakkeenyaaf amma gama asii kana yeroo ammaa kana keessatti jechuudha waggoota 20 hedduuf walitti fufiinsaan biyyattiin tun rakkoo guddaa keessa seentee jirti keessumaa chaayinaa wajjin chaayinaan guutumaan guututti biyyattii tana recognition kennuu fi dhabu akka biyya of dandeettiitti yookiin immoo Taayiwaan akka biyya of dandeettiitti yeroo tibba kana keessatti tapha olimpikii tokko irratti illee alaabaa ishee akka hin agarsiifamne chaayinaan dhiibbaa irratti geggeessuudhaan chaayinaan alaabaa sana osoo mul'isin hafuudhaan ammoo olimpikiin dhimma kan osoo hubatiin alaabaa Taayiwaan hambisee kan chaayinaa qofa taphataa naannoo san irratti agarsiisuun boodarra dhimmi sun deebi'ee ammoo Taayiwaaniin akka dhiifama gaafatamtu olimpikiidhaan yeroo taasifametti kan isheen ture amma immoo chaayinaan irra deddeebiidhaan tuttuqqii boombiiwwan adda addaa akkasumas jeettiiwwan lakkoofsaan hedduu ta'e naannoo san keessa oofuun daangaa ishee keessa dabarsitee daangaa ishee gubbaa balaliisuun dheekkamsa uumeeti jira keessumaayyuu gaafa chaayinaan guyyaa bilisummaa ishee kabajataa turte dhiyeenya kanatti jeettiiwwan ishee baay'ee daangaa isheetti ceete afoo daangaa Taayiwaan keessa oofuun Taayiwaan akka biyyoota baay'eedhaan wajjin keessumaayyuu chaayinaa wajjin akka isiin qormaata warakiin gama fuulletti illee waraanuu akka isiin deemaa jirtu kan fakkeesse ni jira inni biraa immoo biyyoonni akka British faati jechuudha dhimma kana irra deddeebiidhaan yeroo walgahii Brussels neetoo geggeessaa turan jechuudha yeroo darbe kanatti achi deemuudhaanis dubbii himaan dhimma barreessaan ministeera ittisaa chaayinaadha dhimma kana deemuudhaan chaayinaas akeekkachiisanii kan isaan turan chaayinaan waraana ishii naannoo Taayiwaan kanatti sochoosuu akka dhaabdu yookiin immoo naannoo san keessatti waraana ishii naannoo san keessa oofuu akka dhaabdu kaasaniiti kan isaan turanii pirezidaantiin chaayinaa ammoo Xi Jinping afaanuma baafatanii gadi bahanii yeroo barbaannetti Taayiwaanin ofitti dabaluu danda'a yookiin immoo ofitti makuu dandeenya jedhaniiti kan isaan turanii Baayiden ammoo dhimma kana irratti torbee kana keessa chaayinaan Taayiwaanin yoo tuqxee an guutumaan guututti Taayiwaanin ni deeggara yookiin humna waraanaatiin faana bu'ee ni deeggara jedhaniiti kan isaan turanii kun maal agarsiisa keessumaa yoo dura Ameerikaan meeshaa waraanaa akkatti gurgurataati turte waggoota dheeraadhaaf. Abbooma asirratti waa xiqqoo dabaluudhaaf akkuma fakkeenyaaf waa'ee seenaa chaayinaa fi Taayiwaan kaasuudhaaf egaa seenaa baay'ee bal'aa ta'edha eessarraa akka jalqabus baay'ee sitti ulfaata egaa seenaan qorannoon garaagaraa akka isaan agarsiisanitti egaa chaayinaan bara 1945 san keessatti Taayiwaan Jaappaan irraa fudhattees kan jedhus gareen akkas jedhanis hin jiranii gama biraatiin immoo chaayinaan bara 1950moota keessatti egaa waraansa siivil waarii guddaa keessa yeroo isheen keessa jirtutti yeroo san keessatti egaa Taayiwaan tun biyya of dandeessee yookiin immoo akka aanaatti yookiin immoo nuti amma akka godina jennu kanatti akkasitti kan isheen chaayinaa keessatti kan isheen laalamaa jirtu bara 1955 booda akka chaayinaan bakka lamatti foxxoquu dandeessee jirti innis Taiwan Republic of China jettee kan isheen oofamtu chaayinaan nuti amma immoo maqaa dhufnu kun immoo People's of Republic of China kan isheen jettee maqaa ishee waamaa turtee jirti jechuudha ergasii biyyoonni kun haata kaaroo guddaa keessa galanii jiranii dhaabbilee mootummoota gurguddoon baay'een isaanis immoo chaayinaadhaaf kan isaan beekamtii kennan akkasumas immoo yeroo san keessatti mootiin chaayinaa bulchaa jirus egaa Taiwaniif beekamtii son kennin kan isaan haafamanitti jiran garuu adeemsa keessatti egaa Taayiwaan biyya of dandeesse taate erga biyya taate boodas egaa yeroo garaagaraatti chaayinaan irratti dhaadachaa turteeti jirti Taayiwaan jechuun akka chaayinaa keessatti aanota chaayinaa keessatti yookiin immoo godinaalee chaayinaa keessatti argaman keessaa Taayiwaan ishee tokko yeroo barbaadametti Taayiwaan gara sirna bulchiinsa kiyyatti nan deeffadhas yeroo jedhus garaagaraatti ni hiyuma Taayiwaan immoo gama biraatiin immoo Taayiwaan nuti biyya tokkotti akka biyya kamiyyuu nuti biyya birmadummaa biyya keenya keessatti kabajisuu akkasumas immoo qaamolee nu deeggaran kamiyyuu cinaa dhaabbachuus ni dandeenya kan jedhu gamanumaan kaafteeti jirti. Distaansii isiin ilaalle distaansii isiin fageenya walirraa qabdu ilaalle maayilii 100 qofa chaayinaa irratti fagaattee kan isheen argamtu lammiilee miiliyoona 23.5 kan of keessaatti qabdu isheen jechuudha lammiileen kun chaayinaadha jechuudhaanis qorannoon garaagaraa bahaati ture guutumaan guututti lammiileen kun hiddi dhaloota isaanii chaayinaadha jechuudhaan yeroo gaafatamaa turanitti lammiileen afaan chaayinaa dubbatanii fi chaayinaa fakkaatan naannoo keessa akka jiranii fi guutumaan guututti garuu lammiilee of danda'an akka ta'anidha kan isheen kaaftu isheen illee cadhisaa hin jirtu chaayinaa ofirraa qoladhaadhaatti. Sana waan nama kaasuudhaaf jiree uummatii biyyattii keessa jiraatu miliyoona 23.5 kuni addunyaa irratti Taayiwaan biyya baay'ee densely populated jedhamuudhaan kan isheen beekamtu biyyattiin jechuudha. Bara 1960 eegaltee immoo bara 1980 bara 1990 keessa Taayiwaan dinagdee baay'ee ariifachiisaa galmeessiteeti kan isheen jirtu addunyaa irratti jechuudha. Kanaaf biyyattiin kun baay'ee barbaadamtu akka isheen taatedha.
Seenaan akka himutti dinagdee ishee galmeessite kanaan Taayiwaan miraakil yookaan immoo akka waan raajii ta'etti kan isaan dubbatanii. Biyyattiin kun dinagdee ishee guddachuun uummata hamma kana immoo qabaachuun ishee maal argisiisa Chaayinaan akka isheen itti hinaaftu ta'eeti kan isheen jirtu. Biyyi kun biyya barbaadamtuudha. Dinagdee ishee baay'ee jabaadha. Ameerikaan irraa sa'aatii barbaaddetti meeshaa waraanaa barbaaddee fudhachuu dandeessi. Karaa kan biraa Ameerikaan kan isheen waan ta'aa jirtu Chaayinaan biyyattii kan ishee godhatte hacuucuudha kan isheen barbaaddu. Ameerikaan immoo meeshaa waraanaatti gurgurachuudhaaf jecha biyyattiin akka isheen of dandeessu gochuudhaan wanta barbaaddu irraa corachuudha waan isheen barbaadaa jirtu. Keessumaa argama isheeti kan ishee barbaachisa. Atakaaroon gama dinagdeetiin olaantummaan Chaayinaa fi Ameerikaan addunyaa kana irratti qabaachaa jiranis immoo biyyattii akka dirree waraanaa yookaas akka dirree siyaasaa irratti wal qoccolaniitti kan isaan qabatanii jiran biyyattii. Egaa maalumaafiyyuu biyyi suni gara fuulduraatti amma haasaan Biden Washington DC irraa White House yeroo kamisa galgala taasisan suni deebiin Chaayinaan sanaaf laattu maal fakkaatan jedhu kan eegamaa jiru ta'aga hamma dhufne sagantaa kana waraabnutti gama Chaayinaatiin wanti dhaga'ame tokko iyyuu hin jiru garuu maal argisiisa biyyooti kun lamaan Taayiwaan irratti kan wal waraanan yoo ta'e addunyaan kun garee deeffattee utuu hin jaallatin wal waraanutti ce'uu dandeesse jechuudha. Dhaabbatni biyyoota gamtoomanii dhimma kana gidduu seenee ilaaluudhaaf yaalii adda addaatti taasisaa kan inni jiru dhimma nageenya biyyoota addunyaa kana eeguuf tiksuudhaaf kan ka'ame UN jechuudha. Egaa deebiin jarri lamaanuu walitti deddeebisan caalaa hammeessamoo dubbicha kan qabbaneessu ta'a mootummootii addunyaa dhaabbatni mootummoota addunyaa immoo sakanaaf deebii maalii kenna kan jedhu kan eegamaa jiru ta'a asumatti yoo wanni gaarii natti fakkaata. Tole egaa daawwattoota keenya Haxireeraa miidiyaa keenya guyyaa har'aa kana gammaatti isin daawwachiifnedha waliin turuu keessanii fi ulfaadhaa isiniin jenna. Girmaa Guddisaa Boomaa Qaasoo Daani'el Tasfaayitii Lammii Solomoon ogummaa teeknikaatiin daayirektii nu gochuudhaan as istiidiyoo kana keessaa nu wajjin ture qophiileen FIB hafan itti dhufaniiru daawwadhaa yeroo gaarii.